Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Naftanyaa dargiin ajjeefee teessuma ofii jalatti awwaalee ka Ihaadig baatee biyya irratti dachaasee Abiyyoot qabiilee yaasee nurra kakaasee. Wal'aansoon kufaa mootummaan gabroomsaan kun ni kufaa, gabrummaan kun ni hafaa. Oromoo mee qabsoo finiinsa bakka cufaa, wal'aansoon itti fufaa, mootummaan gabroomsaan kun ni kufaa, gabrummaan kun ni hafaa. Oromoo mee qabsoo finiinsa bakka cufaa. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Jijjiiramni dhufeen shakkii tokko hin qabu, akka ajaa'ibaa kanatti hiixaa dhufe. Erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seenne sirna nafxanyaatti butameetiin kufe. Abiyyi seennan gaafii Oromootaa takaleessa kaate, ta lubbuun Oromoo kumaa fi kitilan jaarraa 100 qixxee irratti hobbaate osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofumaa ol seenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyoota qabrii keessaa baasee nafxanyoota kuftee harka qabee kaasee dabalama jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Wanni qabsoo tana fideeyyuu warra dursa biyya isaa cabsee fi ummata kana biyya isaa irraa buqqise kana kan qabsoo kana fidee masaraa mootummaa keessatti akka waan nafseen jiraniititti kaasee zarii isaanii achi keessatti ofiin marsee kaawwan illee hiriira nutti gadi baasisiise. Sababa kanaan uummata Oromoo irraa fagaatee uummanni Oromoo amma baay'ee dallanee jira. Mootummaa kanaan waliin firooman qaba. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Jabduu waan amansiisa jabduu waan jiruu miti. Yoo filmaanni kun karaa seeraatiin hin deemin uummata amma dammaqe kana qawween bulchuun hin danda'amu. Haala kanas ammootuyyuu ukkaamsaniitiin bira tarra jechuun akka bara durii hin danda'amu. Akka bara durii sana bara Haayila Sillaasee illee alaa galchanii waa xiqqoo afaan buusanii egerii ittuma fufaa turanii, bara dargis alaa galchanii waa xiqqoo afaan buusanii waan tokko tokko waan akka aangoos ta'uu, waan akka horiis ta'uu, waan akka homaa homaas ta'uu afaan buusanii akkasitti ce'aa turan. Bara kana bara akkasiitiif namni dhimmi kiyya gaafin kiyya na haa deebitu jedhee qophoon eegaa jira. Haga gaafin isaa hin deebinetti namni wal bira taraa hin jiru. Mootummaan kunillee kana sabrii godhee haala ummatni irra jiru kana hubatee ummata fedha isaatiif yaada ummataa kana jala deemeetiin gaafii isaa deebisuudha. Gaafiin isaa yoo hin deebin ammoo akkanaan itti fufeetiin hin deema jechuudhaa fi warri biyya bulchu kun biyya keessa deemuu hin danda'u akka amma jirru kanatti. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Tokkoffaa, mootummaan kun jijjiirama jedhu kana tokko lama jennee walitti himuudha. Mootummaan kun haga jijjiiramni kana hin dhufin hin dura mootummaan amma sila amma biyya qabate kun akka Oromootitti qabatee egerii biyya bulchaa jira. Sana dura warri amma biyya bulchu kun matama ofiitifuu takkaa Oromoo bulchanii hin beekan. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Egerii haala jijjiirama kanaan as bahanii amma biyya bulchaa jiran. Mana hidhaa cufne jedha, mana hidhaa haaroo cinatti banaa, ummata ajjeesuu dhiifne hidhuu dhiifne jedha, ummata ajjeesaa hidhaa. Kuni waan amma ifatti mul'ataa jiru waan taateef sabboonummaa ajjeesan, Oromummaa ajjeesan, Oromiyaa balleessan, Oromummaa ofiifuu waakkataniiti maqaa biraa baafatan. Ofiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Gaafa san namoonni gariin akka jedhanitti gaafa san silaa mootummaa san aangoo qooddatuu irratti tarkaanfiin yookaan ammoo garasitti yoo silaa fuulleffame, har'aan tana Oromoon akkanatti hin salphatu warreen jedhantu jira. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Dogoggorri hin turre, jaratu ummata gane. Dogoggorri hin turre, waan bareeda ture. Warra ammoo aangoo irra ol bahe kun ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo kun ammootuyyuu nuti gooftaan keenya Oromoodha. Yaada Oromoo waan Oromoon hin feene tokko keessa hin gallu. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Ka biraa immoo gareen biraa afaan qawweetiin malee ammallee dubbiin Oromoo falan argattu jeeti karaa afaan qawweetiin qabsoo geggeessaa jira. Akka kanaan siyaasan Oromoo bakka sadii qoodame. Inni tokko mootummaadha. Inni tokko mootummaan kun akka Oromoon barbaadutti deemaa hin jiru, karaa nagayaatiin aangoo irraa kaasa jee falmarra jira. Inni kun ammoo qawweerra jira. Maal ta'uu qaba jettaati? Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Afaan qawweetiin ummata bulchuun hin danda'amu. Haala amma jiru kanaan, ummata amma jiru kanaan ammoo qawweenis mootummaa garagalchina jedhaniitiin xaaruunis hin danda'amu. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Ani ta dura dursaatti ummata kiyyaan, ummata biyya keessaa, qabsoon handhuura Oromiyaatitti deebitee jirti. Qabsoo teessan irraa bakka kanarraa luka takka duubatti hin deebi'inaa jedhaan. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee yookaan seenaa eessummaa ni dhaalee. Naftanyaa dargiin ajjeefee teessuma ofii jalatti awwaalee ka Ihaadig baatee biyya irratti dachaasee Abiyyoot qabiilee yaasee nurra kakaasee.